namni qaamni isaa socho'u aan jirreef waanni nageenya hin qabneedhaa fi irraa galagale immoo daa'ima isaa ta'uu garuu beekee waggaa tokko booda deebi'ee dhufeera. Ani kanas jaalladhee miti waaqayyootu naa kenne. Caljidhee mataa akkuma woo warraaqu kana asifachi woo warraaqu kana woo warraaqaa hin iyya garuu iyyisaa baay'ee na jeeqe baay'ee iyya. Garuu waaqayyo abboome akka jaalala waaqayyootitti akka garaan isaanii hasaabetti waan waaqayyo isaan abboome raawwata. Baay'ee ilaalee rifadha. Innaan ilaalu baattee deemtii lafan keessuu fuuldura kuti kan baduudu de'eessadha. Kadhadheetu mana taa'aa jira. Kan abbaan mana kanaa amma kiraadhaan hangale gaafa dura jiru. Garuu maanii rakkoon ishii namatti dhiistee baatu siin qabdu, bakka dhaabbata siin qabdu, mana jireenya siin qabdu. Gaafa ishee cuftee deemtu sagalee addaatiin iyya gaafa sana. Gaafa isheen bira jirtuuf bira isheen hin jirre beekamichaan. Gundaanitti nam'ee nyaatee. Sana booda garaan adiidee nangali bahee hojjechuu dhiiseera jechaa jirta. Namoonnis hundi garaan jabaatu namni tokko tokko garaan alaafus hin jira. Kan isheerra wayyaa qabuunif ilaatu argaarra miidiyaanis ta'u kanaafis mana gandaas utuu laataniif.